naa barreessinaan, Arafaat anaaf akkuma kaleessaati jedheen. Obboleettii tiyya hin dubbistaa, waan taataa, safaran gahin, safaran gahin. Osoo arge safaran gahin wanni naan jettaniif hin jiru. Osoo balbala kana afotti jiraattee yookaan rakkatte yookaan arge, inni har'allee hin gargaaraani. Waan qabuun biran dhaabadha. Yookiis birrii 5 qabaadhe, birrii 3n kennaaf yoo isiin rakkattee jiraatte. Kana waan ta'eef Arafaatiin hin dubbistaa, har'allee bira dhaqxaa, har'allee maal taata warri naan jettani, sammuu kiyya na beeka, ee ni dhaqa, ee ni godhaa yoo isiin dhugaa rakkattee jiraatte, sababbiin obboleettii tiyyaa. Jedhaa ture beektaa. Kaleessa viidiyoo wayii waraabee ture, dheengadda immoo na waraabanii turanii nama 1000 wayii ture. Argeera. Waan akkasii wayii dubbataa ture, na dubbachiisanii jennaan osoo arge hin godhaafi ammallee akka kaleessaa sanii jedhaa ture. Kana waan ta'eef kiyya easy dha. Gabbaatee kan itti mufates saba malee anaa miti. Kan itti mufates saba guddaadha. Sanuma gabbaatee akkana akkana, badiin kiyya kana, kan dogongorsiise nama ebalu ebalu, waan akkanaatu akkanaatu ture, dhiifama naa goosisaa, dhiifamallee naa taha jetteetumaan saba haa gaafattuudha malee anaan eessa waliin dhandhaadha itti. Kiyya rakkoo hin qabu, yoo kaasuullee baatte namni anamaaf aarellee kaasuu hin qabdu already. Kanuma jedhaan already amma waan isin wanti na yaamtuuf yookaan na yaamtaniif illee hin jiran se'u. Namuma saba bal'aa kana gabbaatee dhiifama haa gaafattu. Background ati jettu kanallee ani yooma dhiisan wayya beektaa. Background mini haa isin maa haa jireenyi tolu, isin maan tartiiba haa qabattu, isin maan dalagaa haa qabattuudha malee. Jireenya isii balleessanii baay'isuu. Jireenyi isii badee jira bara. Bakka akka kana gaafatee. Allahu Akbar. Uummanni maa ajandaa godhaa? Minim አያረጉላቸውም kunniin illee beewwata kan godhaniifi amma bakka minim amma kagaraana nyaattu amma mucayyoon tuni already isin abbaan feetan waan feetan ta'a, ani amma mucayyoo homaa normal iyyuu miti. Already isin waan feetan haasaha, ummata akkami akka yaaddan isintu beeka. Intala shamaraa kaleessa dubbataa ture, sammuun isii muluudha miti, takka beekti, hunda hunda yaani hunda hin beektu, homaa hin beektu. Intalli shamaraa takka yaani sammuun isaanii baay'ee baay'ee diqqaadha. Abbaan eenyutu gorsee sobee karaa irraa dabsuu ni danda'a. Kana waan ta'eef isitti murteessinaa yookaan fi jedhaa ture. Isin immoo Arsii akkana goosiste, Arsii laqaa qaamii warroonni akkasanaan jettani, ani of bakka bu'a malee Arsii miti sii galee. Waan gaarii yoo dalage Arsiif dalaga malee waan gadhee yoo dalage Arsiidhaan hin waamaman. Kana ammoo an of bakka bu'a. Sii galee, obboleettii tiyyaa kaleessa yoo rakkatte ammallee karaa irra kaleessallee namni na gargaare hin jiru. An obbolummaa gargaareeni har'allee yoo isiin rakkatte hin gargaaraan. Dogongoruun isii immootu sammuu shamaraati. Muluu miti sammuun shamaraa, hanga fedhe hanqina qabna ilmi namaa. Isinii galee, kana ammoo namni natti meetii miti an ka gargaaru. Kana waan ta'eef ilmi namaa kamuu hin dogongora. Dogongortee yoo ta'e dogongora isii dhiifama gochuun hin dirqama. Waan sanirraa hafe mindinno isin wanni akkana akka abbaddanii akkana gootee akkas taatee akkana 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 jettan hin jiru. Intala namaati, namuu hin dogongora. Ilma namaa ta'e kan hin dogongorre hin jiru, kalaas. Warroonni Arsii ta qoraaqortanii Arsii maqaa akkana, Arsii maal maal, hin kijibinaa, afuuftota haadhara maal daladdan. An dhuunfaa kiyyatti waan wayii ka godhu malee Arsii bakka bu'eetii miti. Waan gaarii yoo dalage Arsiidhaaf dalaga. Waan gadhee yoo dalage wanni gadheen anaafi. Wanti kun yoo anaaf tahe immoo already an nama kutaa arrabsisiisuu miti. Ofiif jedheeti ana arrabsaa yoo barbaaddan. An of bakka bu'a waan dalagu irratti, sii galee. Maali uummanni gariin akkam akkam akka yaaddan bar nama dhibdanii. Amma dheengadda ijoolleen dhaqii fuudhii sumatu akkas ta'e, akkana ta'e, akkas ta'e, ምንድን ነው በእናንተ ነው እንዴ ሰው የሚሄደው? An kaleessa bee isiniin mari'adheetii miti, namaan mari'adheetii miti. Sammuu kiyyaan mari'adheetii yookaan keessa kiyyaa baase si gaafadheera. Namicha hadha koomentii barreessitu. Na gargaarteerta, na bira dhaabatteerta. Maal isin? Alaasaa kunniin. Sababa kee nu arrabsite Fattishaa. Sababa kee. Hayyee kaa gargaaram, already Fattishaan yookaan miskiina takka karaa irraa waan qaburraa qoodee fi ol kaasuun badii yoo ta'e, isin bira yoo badii ta'e boolla seenaa. An Rabbirraa argadhaadhaan gargaare. Maqaa kee isin arrabsiiste, sabaa kee na arrabsiiste. Miira keessa nama hin galchinaa. Maali uummanni kun?